Arre alta kamile Barsisa Zakaria Abdul Karim Barata Abdulaziz Yasin Kante Namat Ik Idan Shora Gutta Olana Man Bonsaku School of American English Tabata Jeruda Mare alta kamile dan Nasimat Dane Zakaria Abdul Karim Zakaria Abdul Karim. Okay, thank you all. Wow, you guys, you really look so amazing. Thank you. Give a more for yourself once again. Okay, welcome. Good afternoon. Welcome, honorable teachers, distinguished guests, family members, friends, faculties, and congratulations to Aku for senior class of 2022. On behalf of Aku School of American and British English, I'd like to thank you for coming here today. We are really delighted to have you with us, and a special guests for our special thank yous for our guests of honor and for those who have traveled afar. And so I want to say this: thank you all, and thank you again, once again, congratulations. Today is a great day for our school and for all of us. It is a day that everybody sitting in this hall will remember at some time in the future. So, I want to say this for all you guys coming together today, and thank you once again. Really give a more for yourself. So, our school is the day that everybody sitting in the hall will remember sometime in the future. And I want to say thank you for coming. And again, thank you, congratulations. Now, I want to express my gratitude to the following people for the magnificent support and contribution to our journey and to our school success. First, for generously sharing the love and support for us, our junior student, our newcomers, and most importantly, our graduating class of 2022. And this is for you. This day wouldn't be like this if you guys were not collaborating with each other. So, what makes this day beautiful? It is you. It is you guys. It is you who make this day beautiful. It is your collaboration that you have with each other that make this day beautiful. It is your love that you have, the courage that you show, and the willingness that you have to our school and to everybody that learn in that school. So, everyone in our school has an equal contribution behind the success of our school, because only by working together one gets success. But this does not mean an end, but the first phase of the beginning, after which our school will move forward and will do better. So once again, thank you and congratulations. Second, to our school's teacher Mr. Khalid Mudassir and teacher Mr. Bonto Hussein, for the love and support knows no limit. And again, who were responsible for the achievement of our school. So, we are really grateful to have such an effective teachers in our school. So, I can't be able to pass for the greatness before I say to them this: God bless you, thank you, and thank you once again, congratulations. And finally, I would like to express my gratitude from the bottom of my heart to our beloved teacher, Mr. Abdulaziz Yasin, and the CEO of Aku School of American and British English. Now, my dear friends, tell me, how am I going to say thank you to my teacher? Okay, can I say thank you or thank yous?
neither of these words nor your work steals you, my teacher. But for now, I want to say this. To my teacher, thank you, my teacher. And again, thank you. We wouldn't have been here if it wasn't you. This student, these peoples, and this generation wouldn't smile like this if it wasn't you. Because I know that the foundation of an educated society will lays on the teachers who daily interact with the students, who interact with the student from early childhood to the young adulthood. So once again, thank you and give a moral for my teacher. Okay, hayye, undadura galan Rabbi Phagau, Rabbi wa chayo duke san dabarse, Eebba Barattoota Marsa Jalqaba, Bara kumalama fi kudafur, aku School of American in British English language, kan guyyaa hada kanan nugahe galata galchum barbada. Akkasumas itti aansuudhaan abbaa keenya hangafa hunda keenya kan ta'an Mr. Yasin Imamutiif galata hangaan lakkaa'amne isaaniif galchuun barbaada. Akkasuma kabajamtoota keessummoota keenya, kabajamtoota abbootii gadaa fi abbootii amantaa, kabajamtoota maatii barattoota, kabajamtoota affeeramtoota sagantaa keenya guyyaa hadhaa, yaamsa keenya awwaattanii yeroo keessan qaalii aarsaa kaffaltanii nu jidduutti argamu keessaniif guddaa galatoomaa isiniin jechuu barbaada. Ija keessan irraa nu oolcha jechaa xumura irrattis kan hin galatoofadhu malee asirraa bu'uu hin barbaanne maatii barattootaatiif deeggarsaa fi hordoffii isin gootaniin ilmaan teessan sadarkaa kanaan ga'uu dandeessee jirti. Baga gammaddan, baga waliinuu gammanne. Itti aansuun barsiisaa keenya Abdulaziz Yasin Rabbii gaditti sagantaan kun akka milkaa'u guyyaa hadhaa kanaan kan nu gahan obsa cimaa horatuun halkaniif guyyaa osoo hin jedhin roobaa fi caamsa osoo hin jedhin barataa cimaa fakkeenya gaarii ta'e baasuuf jettee waan ati taate kiisa kee onsitus onnee kee gaarummaa guuttee harka qalleeyyiis gaarummaa fi hamileedhaan simattee sammuu barataa gabbisuuf jettee waan ati taate siif ibsuuf waan hin jedhuun dhabee jechi na hanqate rabbummaan galata kee dachaa dachaa siif haa deebi'u jechaa. Dhumarratti hawaasni bal'aan isin arguu barbaada waan ta'eef hamileedhaan gara waltajjiitti naaf simadhaani. Please welcome our beloved teacher, Mr. Abdulaziz Yasin, to the stage with a great forum. Hamileen hin jiru barsiisaa Abdulaziz Yasin. Hamileedhaan naaf simadhaani. Hamileen hin jiru Abdulaziz Yasin. Thank you, guys. Sorry? Okay. Okay, duraan dursaa osoo haasaa kiyyatiin dabrin duratti Rabbii alama guyyaa kanaan nu gahe anallee isinillee gahe alhamdulillah Rabbil alamin jechuu barbaada. Kanatti aansee galata wayii galfachuu barbaada. Innis maalidha? Waggaa sadaanadhaa iddoo kanatti mana barumsaa France beekan School of American English irraa eebbifamee badhaasa guddaa kitaaba guddaa na baachisanii akka generation yookaan immoo barattoota tanniin qaree as baasu na godhan jechuudha. Kanaaf galata naaf galfadhaa fi jechuudha. Kanatti aansee barattoonni yookaan immoo manni barumsaa France beekan American English Academy, I think they changed the names, right? All right. So manni barumsaa France beekan American English Academy guyyaa borii iddoo kanatti dhiichuu deemanii borillee akka qeebaltan isin jechuu barbaada. Okay, dhiifama naa godhaati. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatu. Okay, haasaa kiyya Ingiliffaan jalqabaa. Then Afaan Oromoon ammoo Mr. Zakariyaan baay'ee jedhanii jiranii.
anis hanga tokko waa tokko hin jedhaa jechuudha. Kanaaf yoo an dongorollee natti ilaalinaa isteejni kun nuuf haarawaa nama dura dhaabbachuun ni mulfaataa hin beekaa, but I will try my best. Okay, once go. Good afternoon, ladies and gentlemen. On behalf of Aku School of American and British English, I welcome you to our graduation ceremony of the class 2020 batch. For those of you who you don't know me, I'm Aku, the founder of School of American and British English. It is an honor to have an opportunity to have such distinguished audience. I would like to thank you. I would like to start my speech by sending out a warm welcome to our Honorable Excellency, Mr. Yasini Mamu. Fathers of English, His Excellency, Mr. Anas Jibril. Let me finish, guys, once. Stop just grabbing your hands. All right. Okay, His Excellency, Mr. Anas Jibril, General Manager of France-American American English Academy. His Excellency, Mr. Ridwan Jamal, France-American American English Academy teacher. His Excellency, Mr. I lost his names. The banker, this guy. Okay, the banker of just France-American American English. His Excellency, Mr. Umar Al-Faruq, Barnett School of American English. All Excellencies teachers, who I cannot be named named one by one, cause there are so many Excellency teachers here from Barattoota University, my classmates. My dear friends, who came from different places, by accepting our invitation, distinguished guests, dear parents, dear families, and last but not least, our today's graduation class on the stage. Welcome again, once, congratulations. I'm very honored to have you all here accepting our invitation. Once again, congratulations to my class of 2022. You did it. Congratulations on your fancy new house. We hope that this is just the beginning of your house. So your life today is about you. You sit here well deserved. Today, all eyes are on you. You are doctors or we are doctors. You are engineers. You are designers. You are journalists. You are judges. You are teachers. You are lawyers. You are politicians. And you are also Prime Minister. I hope to see you. I hope to see one of you and maybe do something, break the record and win the Nobel Prize. But remember something. Believe in yourself. Dream, big dream. Be passionate about your dream. Be confident in your dream. Dream keeps us alive. A person dies at the moment he stops dreaming. Work hard and live the life you always dream. Don't underestimate your dream. No matter what, no matter who, just focus on your dream.
Focus on doing what you need to do and just move forward. Don't depend on others. Be yourself. Be independent. I want to let you know that each and every one of you, as a teacher, as a student, as a parent, you have many responsible. We are hearing, or you are hearing, you are wearing here this gown, and we had a dream of finishing this race. So work hard for yourself and for your family too. This is what I always say in my class. When I go everywhere, I always get just good words from my community, from my people, from my friends. They say to me, Mr. Aku, your students speak English well. They are very strong. They are fluent. When I hear these all positive words from my people, I'm very proud of them and proud of my students. So guys, believe and just keep to your works. I'm about to finish, sorry guys. Today, as you know, it is our first graduation. I hope this won't be the last. This will be maybe closing this chapter. Today, as you know, this is our first graduation. I hope this won't be the last. Okay, we'll just move on to the next chapter. For this, I would like to say congratulate each and every one of you. Once, please, moral for me. Finally, I am using this opportunity to express my gratitude to everyone who supported me through this graduation program. I'm thankful for their inspiring guidance and friendly advice during this ceremony. Firstly, I would like to just give the gratitude to our Excellency Mr. Yasini. To tell you frankly, guys, I'm very sad today because our teachers, Mr. Yasini is not here with us. I don't know what's wrong with him. May God bless him anywhere. Okay, let me talk about something about our teacher, Mr. Yasini Mamu. Let me take, instead of Mr. Yasini Mamu, Mr. Anes, because he replaced him, I think so. Okay, you are... It's about Mr. Yasin, at the same time it belongs to you, Mr. Anas. Okay, Mr. Yasin Mamu, you are the best teacher anyone could hope to have. You have been such a source of inspiration and just motivation me. Many teachers taught me English and how to contact on this language. But Mr. Yasin Mamu were the first teacher. Thank you again for your support, for the great work you do, the huge impact you make in young people's lives as a teacher. I always be grateful to you for your support and kindness. Secondly, I would like to thank the pillars of this school, and the second part is to our students and our teachers who work tirelessly for the progress of these students. Thank you all, especially Mr. Zakaria, Mr. Pasha, at the same time Mr. Ponto. Please once give more for them. And also, I want to give you special grateful to my friends, Mr. Mudassir Omar and Mustafa Hangetu, who support me emotionally at the same time financially. Please more of it. Lastly but not least, I would like to thank my students who did exemplary play work by organizing, managing, and even sometimes sharing my load
untiring support and guidance. This program would not have been possible without support of them. Finally, I would also give special thanks to my next doors. Actually, she's not here. Miss Shure, she is our neighbor's spouse. I think she just went somewhere. And my uncles, Dayla Muhammad, for their patience. What it is, the more okay, Hasa, the Kore de Afaan Muslimika, you sing here more. I want to skip here. What do you think, guys? I said that I'm more Afaan Muslimiko, Anjali Siva. Have you seen a sweet on my forehead, guys? Okay, you want to say, Makarabbi Buddha is an moment to women. Akka wal karkaruf, akka wal barsiru, ru'emetin egala. Itiyan se, Rabbi dubbatu waati se, yaada sammuu kenna akka walii galluuf, akka wal qayyarsinuuf, nu barsiisee galata isaan maluun faaruu itti haa jiraatu jira. Hirmaattota eebba kennaa marsaa duraa hunda keessatti irraa eegalee keessummoota guddoo maatii moof maatii barattoota koo koreewwan sagantaa kanaa hanga sa'aatii kanatti nufaan tuttan hunda keessanii carraa kanaan galatoomachuu barbaada. Sadarkaa aminee fi fakkeenyumatti illee nama galanni isaa malu abbaa keenyaa, hayyuu keenyaa, barsaa keenyaa, barsaa Yaasin Imaamuu baay'ee galatoomachuu barbaada. Okay, Mr. Yaasin Imaamuu miira kiyyaan waan hangana jedhee ibsachuu hin dandeenyeef manni barumsaa akka School of American and British English kan sadarkaa kanaan gahe kan koomitii kan barsiisaa Mr. Yaasin Imaamuuti. Guyyaa eebbaa fi gammachuu kunis kan walii kennate jechuudha. Isin warri abbaa amiiwoo isin warri eebbaa kana qoodi fudhatan eebbifamaa isin abaaboo qophii kennati. Many barumsa ako School of American, many barumsa ako School of American and British English Language. Barattoota kudha sadii kan eegale jechuudha. Guyyaa osoo hin jedhin galgala barsaa ture. Amma garuu immoo akkuma Mr. Amin jedhee barattoota 100 kan lakkaa'amuu fi barsiisota baay'ee kan horatedha. Dhumarratti immoo maatii kee keessaa nama guyyaa sadii kaasee hanga nuti hanga hadha kennutti kan wajjin dhaabbataa ture abbeeraa kiyyaa ammallee deebi'ee Jeelaa Muhammad baay'ee galatoomachuu barbaada. Okay, manni barumsaa tokko hundeessuun yookaan mana barumsaa tokko hundeessuun mana barumsaa hundeessuutti hin dhaabatu dhaloota qaroo misutti lakkaa'ame jechuudha. Nuti ammoo mana barumsaa keenyatti yookaan immoo wanti adda isa godhu namoota fagoo irra jiraniifis Arsii Baalee Wallaggaa Shawaa osoo hin jedhin karaa sooshaal miidiyaatiin karaa yuutuubiitiin barsiisaa akka jirru hundi keessaniyyuu hin beektanii. YouTube kennas aku English with Oromic jira barumsa akka grammar spoken conversation fi kan kani fakkaatan irratti akka barsaa jiru hundi keessanuu agartan jedhee yaada. Uummanni magaalaa teennaa ammoo ilmaan keessan afaan akka baratan gargaaru irraa darbee magaalaa keessa magaalaa Minnesota xiqqoo gootanii jechuudha ulfaadha. Dhumarattis manni barumsa kennaa ilmaan yookaan immoo ijoolleewwan umuriin isaanii 5 ol jiraniif yeroo hundayyuu balballi isaa banaadha. Dhumarratti ammoo dhuftanii ilmaan keessan akka galmeessitan jechuudha yeroo hundayyuu banaadha jechuudha. Kanaaf dhumarratti ammoo namoota sagantaa kana akka milkaa'uuf qooda isaanii nuuf ba'an rispoonsoroota kennaa Mr. harka jira baay'ee galatoomaa jechuun barbaada. Dhumarratti yoo dogongore yoo balleesse iddoon kun anaaf haaraa dhaabbanni kun anaaf haaraa uummata kana baadura dhaabadhee hin beeku hangana iyyuu kan dhaabadhee alhamdulillah. Okay, dhumarratti sagantaan keenya dhugaa rabbi ani sobollee hin beekullee sobollee sagantaan keenya sagantaa ajaa'ibi waan isinii hin eegne agartan kanaaf akka nu biraan baane hanga sa'a 2tti mooraa isaaniitiif ilmaan keessa waan ta'eef lamaasa ilaaltanii osoo ta'e
galatooma waggaa dhufu nama sagantaa biraatiin walitti deebi'u rabbiin alamaan waa godhu fayyaanaaf jiraadha. Barsiisa Abdulaziz Yaasin. Akka isaan itti dubbatan agartanii jirtan. Isaanuu beekaadha. Namni isaan immoo kanaan ga'e barsiisa Ridwaan, barsiisa Yaasin, barsiisa Anas hamiidhaa kennaa jira. Oromummaan jedhu bakka ejersa muran ejersatti biqila malee muuni qobboon hin biqilu abadan. Bakka namni faayidaa oolu nama faayidaa qabutu oola. Ijoollee tanatu faayidaa qaba namni faayidaa qabu kana irraa bahe hamilee kennaa fi deebi'aa. Tokkoon waan tokko waliin deemnee the one who is didn't have golden keys is called another person more jedhe beeytani. Amma jennaan hajinaa jiru maal jechuudha jedheen namni harree manaan qabne gaangee namaa tuffata jechuudha eban ingiliffaa sun marti eessa dhaqe jedheen. Kanaaf afaan beekuun barbaachisaadha afaan beekuun murteessaadha. Namni kun bara 2011 ijoollee 13 jalqaba. Galgala sa'aatii tokko haga sa'aa 3 qofa barsiisa. Sana booda namni dhawaataan xiyyeeffannaa afaan kanaatiif kennaa dhufee